ijoollee dhaloota Harargeetii fi akkuma san ijoollee ilmaan Sikkoo Mandoo Arsii fi Baalee. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sheekha keenna Sheekh Jamaal Muusaa Pirezidaantii Oromiyaa Majlisa Duraanii ammas durataa koree da'waa federaala Majlisa Itoophiyaa kan tahan waan ijoollee teenna ijoollee Sikkoo Mandoo fi akkasuma ammootu ijoollee Harar biyya Sacuudi Arabiyaa keessatti dhiiga waljiisaatiin hin jirtu kana keessatti shayni wanni hagana yaadanatti tahe hin jiru jedhan kanarratti mee maal ijoollee dhaamtan baarakallahu fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبلين كين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واني أما جولين تينيا أورميا بها بياه اللي يعني ركو جيرينياتيف جيرينيا خينيا فوية فنجاني بيا ربا سينا نتي واني أسينوياتشسو إسان سوفق أماني دلقا غاري هجتني هذا أباساني قمتشيساني jireenya isaanii bareedaa biyya deebi'anii akka jiraatan hawwina. Ammoo jireenyi isaanii kana keessatti ifumaafuu waliin bu'anii wal lolanii wanni irratti namni wal dhabu waan hin jirreef namni biyya jiru yookaan daangaa ooyiruu irratti wal lola wanni itti waliin bu'an numa jira jedhamee yaadamu. Isaanii rakkatee biyya namaa jiru. Isaanii ilmaan keenya saba tokko saba Oromoo obboleeyyan ilmaan keenya ilmaan muslimaa bakka silaa wal gargaaruun bakka silaa rakkataa rakkoo isaanii baasuun hunda isaaniitii irratti waajibii ofii isaaniitii waliin bu'uun nuuf gadda seenaa gurraacha. Dhaamsi nuti dhaamnu amma an akka nama tokkotti akka abbaa isaaniitti akka sheekha islaamaa nama tokkotti wanni sun hujii shayxaanaatii hatattamatti akka bayyanatanii sanuti maali eessa jirra jaan bitaa mirgaa amma jarri kun hoggaa laallu ijoollee Harargee keessaas namni isaan keessaa araara barbaadu ka'an Oromumaa huni madhu ja'ullee ni jira gocha san jibbuurraa jechuudha. Ijoollee Sikkoo Mandoo keessaa illee namni ani gocha kana ijoollee kunoo ganda kanaa jalqabe ijoollee teenya akkana godhe jee namni wal balaaleeffatu numa jira. Obboleeyyan keenya ilmaan keenya namni dhaamsi kiyya kun bira ga'u ilmi namaa lolaan walin moohu daa'iman wa abadan yoo humnaan wal kuffisellee yeroo walitti eeggata waan ta'eef seenaa teessan hin balleessinaa. Wanni nuti amma dhageenyu viidiyoottis argaa jirru badii takka qofaan badii irra deddeebi'ee namni wal qabee wal tumuun muslima tahee seera ala. Ammoo waan badii dalagamu san viidiyoo waraabuunis badii lammaffaati. Wal harkisuunis badii lammaffaati. Badii sadaffaati. Obboleeyyan keenya ani wanni dhaamu daffitti gama araaraa akka deebitanii maqaan nu badaa biyya teenya tana keessatti nama saba Oromoo ka amantaa tana waliin hin qabne wajji hedduu jirra. Obboleeyyan kiyya akka tasaa'ani walgahii biraatiif dhufee Abu Musaabii fi Ustaz Saad kalellee sa'aan nutti dhihe malee dheengaddallee an asuma ture galgala magriba booda sagantaa dabarsee duuba namni wanni waliin moo wanaa isinii hima kabajaa fi jaalalaa wal mo'a. Arsii fi Harargeen wal loluu dhiisi inuma malu kun muhaali. Kanaaf hin gabaabsinaa Abu Musaab waan ja'u isaafin dhiisaa sagantaa kana achi keessallee seenee hedduu dhaamsa akka isinii dabarsaa jirus quba qabaa bitaa mirgarraa dubbii fuudhee dhaamsa nagaya akka dabarsaa jiru quba qabaa. Nu obboleeyyanii wal dhabbuu nurraan eegamuu araara buusaa isiniin jenna kabajaa fi jaalalatti akka deebitan dhaamsa isinii godha. Namoonni immoo biyya alaa teessan dhaamsa lammaffaa kan Jarman jirtan Ameerikaa jirtan Rabbi sodaadha. Biyya adda addaa teessanii miskiina ifiifuu poolisii Arabaa jalaa eessa seenna jau walit dhiibuu kanarraa Rabbi sodaadha. Seenaa hamaatu nu galmeessee dabra. Wanni hundi ni dhufti ni dabarti
booda seenaan isin hin dagatu beekan seenaan gaafas maa calliftan akka nuun hin jenneef ofirraa dubbanna hammaattanis walgattanis ilmaan keenyarraa bakka dhaytan hin qabdan isin hundinuu ilmaan keenya assalaamu alaykum wa rahmatullah السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عالمني كنا شيني كنا الشيخ جمال موسى سندب بسني جراني أمني أما قارت وان كان ولدت دلقاج يكون علىهم أعين يبصرون بها علىهم آذان يسمعون بها علىهم أرجل يمشون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل جرى ربي قرآن سن أجابسي جرى بل إسان الرامورتي تفيدم تبر جري وأنت تقوى كان مالي قرصة كان مفرد تبرا علىهم أرجل يمشون بها جرى ربي علىهم آذان يسمعون بها جرى قرآن إلى الآية قرص كيسان كن كان أول واني قرصة منجر wani alatti dalagamaa jiru kun ammoo ummata sikkoo mandoolle ummata keenya kaarar geellee laalchisu isaan baale jirani muhaadara masjidun nuuri godhaa turan kun ummanni keenya harar asuma jira waliin jirra kun dhimma biraa yoo ta'e malee dhimma ummata oromootiin illee wal fakkaatu miti yoo nu hin dubbanna jedhan ijoollee gaddeebitanii dubbatan sun inni mataan isaatu ijoolleedha dubbii akkasii namni dubbatu hawaasa wal rukutaa hawaasa wal miidhu irratti hatta mootummaan osoo danda'ame seenee waan kana tasgabbeessuu qaba wanni akkuma mootummaan Fidel Castro jedhe san mootummaan Kuubaa Afrikaa dawlaa 55 bulchuurra Awurooppaa dawlaa 28 bulchuu wayya jedhe takkatti Afrikaa bulchuurra fitnaan isii fitnam hin dhaabatu yoo kana cuftu kaantu banama ilaa yoomil qiyaamaa waan kana ta'eef rakkoon kun akka dhaabatuuf dhaamsi akiraa kan isinii dhaamu warri ala teettan artistii moo maali wanni sirbitu tun artistii jettanii hawaasa walitti kaaftan garas gortanii garana gortanii kun dhimma ulamaa biyyaallee laalchisuu miti dhimma hawaasa biyyaallee laalchisuu miti akiri wanni nu isinii dhaamnu taariikni isin dalaydan kun ammoo kitaaba nama barreessisiisa duraan sila oromoo tanarratti namni dalage nama san immoo ummata kana jechuu waa baay'ee keessa nu naqee kana waan ta'eef nu akka ummata islaamatti akka ummata oromootti wanni gaara keessaa nu laalchisa hawaasa keenya garuu ammoo wanni dalagamu nu laalchisu nulleen fakkaatu ulamaa kennalleen fakkaatu meeshaa adillee kalimateenii dabarsanii saniin booda risaalaan teenne isin bira